amma namni aansarii si deebisee jiraate si deebisanii. Garuu namni waliin haasa'e lakkoon qabu si deebi'a irra si deebi'a rakkoon qabuyyuu irra si deebi'a rakkoon qabu namni waliin haasa'e. Kan biraallee jira bar miila waaqayyo arganii kattaa guddicha wajjin ta'anii biddeena nyaatanii warri Israa'el waaqayyo wajjin nyaatanii kuufanii karaarra bu'anii bar. Kattaa miila isaa jala ta'anii laal wajjin nyaatan. Bakka biraatti immoo waaqayyo laal miila dhiqanii fi macaafa keessatti miila dhiqanii teessisanii nyaatee kuufee alhamdulillahi rabbil alamin jedhee karaarra bu'e waaqayyo nyaatee kuufee jibicha qalanii fi kuufee makaraarra bu'e. Yaa'ii waaqayyo keessan kana ima nyaata gixxam godhee bexxillee nyaatee bara jetti immoo bexxillee kana fa'aa gixxam godhee nyaateedha macaafni seera uumaa boqonnaa 19:18 irratti. Ashi lammii waan dubbachuu barbaade dubbadhu amma. Ayo waa'ee qabirattiidha kanan dubbachuu barbaade. Boqonnaa 32 gara lakkoofsa 22 irratti ol deebinee yoo laallee mata dureen isaa maal jedha beektaa? Maal jedha? Nama lafa irraa kan hin ta'in tokko Yaaqoob wallaansoo qabuu isaadha. Nama lafa irraa kan hin ta'in jechuun waaqa miti jechuudha. Amma namni inni wallaansoo qabaatu kun namadha malee. Namni kan biraa eessa jira kan lafarra hin jirre. Ergamaa ta'uu mala namni kun ergamaadha malee waaqa utuu hin taane ergamaadha namni kun. Lakki waan siin jedhe nama lafarraa kan hin ta'in namni waaqarra jiru jira. Aywa ergamaan waaqas miti namas ta'uu dhiisuu mala garuu ergamaan waaqa miti. Tole ergamaa kami? Maqaadhaan hin keenye. Eenyu jedhee abaluusaa maqaadhaan hin keenye garuu nama lafarraa kan hin ta'in wallaansoo qabuusaadha. Kanaafuu namni nama lafarraa kan hin ta'in waaqayyo kaa? No maal ergamoonnis kan lafarra hin jiraanne jiru. Ergamoonni kan lafarra hin jiraanne jiru kan akka Garbeelifaa kan akka Mikaa'elifaa jiru. Ergamoonni hafuuraa miti. Hafuuraadhaan malee waaqayyoos hafuuradha. Namni qulqulluuni. Lammii ergamoonni hafuura moo foon qaban? Ergamoonni moo? Ilaa ammati waan achirratti ilaa abdii. Ilaan jedhin lammii waan si gaafadhe naa deebisi. Ergamoonni hafuura moo foon qaban? Waaqayyo fedhu hafuuraan wanta barbaade hojjechuu hin danda'a. Ergamoonni waaqayyo ergamoota hafuura moo isaan foon qaban? Hafuura. Thank you. Hayyee hafuuraan akkamitti namni miilaan nama wallaansoo namaan qabee coophii miila namaa cabsare? Akkamitti hafuuraan wallaansoo qaban? Namni tokko waaqayyo mana namni hafuura akkamitti wallaansoo nama dhufan? Boqonnaa 18 iddoo ammaatti dubbatti irratti gara mana lootii warri dhufani warri ati nyaatanii dhugan jechaa turte kun ergamootadha malee nama miti garuu fooniin dhufani mana Abrahaamin. Isatti hin deebina. Amma waan asi gaafadhe naa deebisi. Namni hafuuraa ergamoonni hafuuraa akkamitti nama fooniiti wallaansoo qabanidha. Waaqayyo foon hundumtuu hin danda'ama. Hin danda'amu hin jenne anillee bara. Danda'amuuf dhabuudhaan kanatti gaafata. Namni foonii akkamitti nama hafuuraatiin wallaansoo qabaa siin jedha. Wanta waaqayyo godhe akkamitti godhe jechuun dandeessaa? Wanti rabbiin godhe yookaan Allahin wanta inni hojjete akkamitti kana kun ta'e jechuu dandeessaa? Maal barreessi jette hikma ani naan galle wanatti jette. Maal jette lammii? Wanta rabbiin hojjete akkamitti rabbii hojjete kana jechuu dandeessaati? Ishi
ati waligalatti isa san dhiisi amma Yaaqoob Waaqayyoon argeera moo hin argine? Hafuuraan argeera. Hafuuraani? Eeyyee. Hafuuraan isa jedhu eessaa fiddeet? Waaqayyoon fuulleettiin argeetonni jedhu ati ammoo hafuuraan keef eessaa fiddeet? Ammati Yaaqoobii waan ulfaataa keessa darbee wanta ulfaataa keessa darbee inni abjuus abjooteera. Caakkaa bineensonni keessa wajan keessatti laga gurguddaa keessa ciisee yeroo inni itti ciisee muka guddaa yaabbannoo ergamoonni Waaqayyoo irra ol ba'anii gadi bu'an abjuudhaan ilaalaa tureera. Rakkina gurguddaa keessa darbeera. Ariyaannaa keessa jira. Obboleessa baqatee biyya ormaa deemaa jira yeroo sana. Haala ulfaataa kana keessatti immoo abjuu gurguddaa argee sanaanis sodaachuu danda'a namni kun amma beektaa. Yaa obboleessa kee awwaansi gaafadhe afuu inni maal jedhe Israa'elii ani Waaqayyoon fuulleetti argeera garuu lubbuun koo ooleeraa jedhe. Ati ammoo hafuuraan isa jedhaa jirtu kana eessaa dubbistee siin jedhe eessaa fiddee hafuuraan arge kan jette kan. Maaliko wanta hundumaa wanti hundumtuutu hin barreeffama ta'e caaffanni biyya lafaa kun hin ga'uudha amma caafee qulqulluu. Waan hin barreeffamne eessaa fiddereedha gaaffiin koo innoo hin barreeffamne hayyee gaarii eessaa fidderee. Egaa yoo amante malee siin galu beektaa kana caalmaa. Hafuura hubannaa siin kennu malee. Kana caalaa beektaa amantii malee hirmaachiisa. Waan si ajaa'ibu lammi ani dhugaa dubbachuudhaaf peentee waan ittiin dinqisiifadhu jiru tokko jira beektaa maal inni beektaa lammi koo. Abdiin kutatan bakka jaffaar naachoo bakka waanuma hin jirre kanatti si daaffaru bakka sana irraan dinqisiifadha waanuma hin jirre waanuma isaan hin galle kana namaa galchuu rakkatan difratii jira hin galchani bakka difratii daffaariidha dabalataan ammoo yeroo waa wahii akka namni fakkeenyaaf gaafa ijoollummaa hin beektaami gaafa ijoollummaa yeroo namni wahii si rukutuudhaaf ka'e fiigdee dhaqxee harmee jala dhokatta akka sanitti hafuura qulqulluu sana jala dhokattan gaafa dubbiin jabaata siin galu hafuura qulqulluudha no ayibbaalim sii galee akkamitana siif hin galle amantu malee siif hin galu ayibbaalim hin jedhamu bar hin jedhamu hundaafuu jabaadha inshaallah hundaafuu jabaadha sinaa jabeessu sumee deebibanii mana Sumaya. Abdi. Oh. Fudhachuu didde? Ammallee sii galuu didde? Hin fudhadha qoy. Sumee jirtaa sumee? Qoy si dubbadha naamsa akkasuma. Hafuura.